Balaqqise kunoo jaboo hangaha duumessi roobaa kunoo as gaha wallee walii roobee lafaan nu gaha diiramni diiramee kunoo bariha asif fidee kunoo waliin nu gaha galanni kan rabbii rabbii ol taha galanni kan على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزا آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Haajaa teessan tafacaate Rabbi walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi akhirattu Rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi isin haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Taa'umsi isin teessan tun guyyaa qiyaamaadhaa warra ragaa isiniif baatu Rabbi isin haa taasisu. Ayyoon teessanii fi abboo teessaniifis Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isaaniif haa kennu. Tokkoon isaanii yookaanuu yoo lamaanuu isinirraa du'an Rabbiin rahmata haa godhuuf. Qabri isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf. Galme isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا jara gaggaarii san waliin Rabbi isaan haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra darramaa jiru Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Rabbiin ni danda'a, isaaniif haa dirmatu. Mana hidhaa sanirraa isaan baasee biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Lubbuu teenyaa fi lubbuu maatii teenyaatii fi biyya teenya jijjiirraa ja'aniititi deemaniiti rakkoo tana keessa bu'aniiti Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Yaadaa muraada isaanii Rabbi isaaniif haa guutu. Waan niyyatanii olitti Rahiimur Rahmaan isaanii tolee biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Akkas jechaati amiirri keessan mee eessa jira? Isaa tutuutu waa'ee dardaraa takka haasawaa jee, garuu isin dhadhabdanii jirtan fakkaattan boo. Mee lubbuu keessaniif takbiirtaa takka kannaagaa. Ahoo, mooraaliin teessan jabduudha. Islaama taatanii dhalachuu keessaniif alhamdulillah wa thumma alhamdulillah. Rabbiin jalla jalaalu Rabbi Rabbi boodaan diina Islaamaa warri nassare dardaraan isiniin jedhu, obboleeyyan kiyya. Rabbi boodaan subhaanahu wa ta'ala diina Islaamaa warri nassare qeerroo akka tiyyaatii fi akka teessaniiti. Maal jettan boo, obboleeyyan? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam manguddoon na kijibsiistee dardaroo taatuutu na cinaa dhaabbatee jee. Ammallee eega isaan du'aan booda sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isaan cinaa dhaabbachuudhaaf qophiidha isin. Mee warri qophii jettan aboo takbiirtaa ammas lubbuu teessaniif takka kannaagaa. Rabbiin akka Mus'ab ibnu Umeyrii Rabbi nu haa godhu. Garuu ammaan tana, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, zamanni kun zamana shahwaan keessatti guutamte. Zamana fitnatu shubahan keessatti guutamte. Walaa hawla walaa quwwata illaa billaa. Yoo diina Islaamaatirraa fagaanne fitnatu shahwaa keessa seennaa. Diina Islaamaatirraa yoo ijoollee masgiidaa hin taane, ulamaa'ii teenya jala teenyee yoo ilmii isaanirraa hin dhaalle, fitnatu shahwaa keessa seenna. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, addunyuma naanneessu, shamara naanneessu, farshoo fi hashiishaadhaan mokkoramuudha. Yoo diina Islaamaa qaraanee, diinni Islaamaa akka salafuna saalih alayhim min Allaahi ridwaan yoo akka isaanitti nuuf hin galle ammoo fitnatu shubahaa keessa seenna. Fitnatu shubhaan fitnatu shahwaa daran hamtuudha. Fitnatu shubahaan, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, muslimni takka akka hin taane, humna keenya akka dhabnu tanu goote fitnatu shubaa. Amma gurbaan Uthmaan ibni Affaan alayhi min Allaahi ridwaan gurbaan ajjeese, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, haqarra nama jiru ibsaa. Maaliif diinni Islaamaa isarratti wal fakkaatte gaa? Gurbaa barakaa qabu san ajjeesteetiti Rabbitti dhihaachuu feeta. Hoggu sagalin isa diree jee, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, sadi Rabbiifin isa diree, jaha ammoo Dallansun an isaaf qoma keessatti qabuufin isa diree jee jaalowwan kiyya ka islaamaa. Gurbaa Qur'aana walitti nuu qabe isa ajjeesteeti Rabbitti dhiyaachuu feeta? Uthmaan ibni Affaan alayhi min Allaahi ridwaan gurbaa malaayikaan irraa qaanfattu Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam jannataan ka isa gammachiise amata saddeettamitti dhihaata guyyaa san Odoo taa'ee Qur'aana qara'u jiruutiti Attujaybiy itti seenee Qur'aana san zabxaadhaan dhawee digirii 360 naannaweetiti gudeeda Usmaan irratti bu'e radiyallaahu an. Kinaanatu ibni Bishri ja'aniin na'alatullaahi alayhi yeroo jaartiin isaa qulqulloytuun xaaharoytuun Rabbii isii sodaattu obsituun jaarsa isii fidaa isa baasuuf naa'ilaadha radiyallaahu anha yeroo gama isaa ceetu isiis qabeetiti harka isii irraa muree yeroo gara galtee baatu maaltu tuutuutu ta'aa isii guddisee jee alayhim min allaahi maa yastahiquun gurbaan amma isa ajjeese san dhugarra jira ibsahaa. Yoo diinni islaamaa nuuf hin galle jaalowwan kiyya ka islaamaa fitnatu shubahaan fitnatu shahawaa daran hamtu namni tokko yoo farshoodhaan mokkorome wal iyaadu billaa zinaadhaan yoo mokkorome hashiishaan yoo mokkorome galgala keessa ta'us guyyaa keessa ta'us yaa rabbii kiyya naa araaramii yoo je'een allahan jalla jalaalu diin ni araaramaa fi dilii isaa garuu abbaan shubahaa keessa seene Dhugarra ka jiru ibsaan isiniin ja'a jaalowwan kiyya ka islaamaa irraa hin deebi'u karaa san. Ammaan tanaas ta guutte tuni ni jirti jaalowwan kiyya asillee ni jirti. Mee anummaan wallaalaan kun Allaama Ahmad Watar matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya yoon arrabse mee maal jechuudha? Amma warri arrabsu hin jiru. Allaama Aadam Tuulaa hafidahullahu wara'aa arrabsee maal jechuume? Fadiilati Sheekh wa Doktor Musaa Su'aalaa hafidahullahu wara'aa isa arrabsuun mee maal jechu? Isa arrabsuu san gaheetiin jira. Ilmul jarhi wa ta'adiiliin ni jirti bar. Nama dhugaa haqa ka dalagu haqa dalagaa ka waraanamuu qabu waraanuu waan jirtu garuu an jaahilli kun ulamaa'ii haa'ulaa'il ajillaa irratti dhadheerachuun maal jechuudha? Mee adabni eessa jirtiyuu? Mee adabni eessa jirti obboleeso? Namni ilmii qabu akkana godhata takka isin yaa himu jaalowwan kiyya ka islaamaa Sheekha tokkootu jira. Aalimaan isiniin ja'a bar. Nuuh ibnu Abii Maryam ja'ama. Inni kun obboleeyyan kiyya ka Islaamaa Qur'aanni ammaan tana suuraa meeqa? Nuti himaa gaa gaafii isin gaafanne. Dhibbaa fi suuraa dhibbaa fi afuranitti jaalowwan kiyya ka Islaamaa fadaa'ila isii itti kaaye. Yoo ammoo isin qorattanii ulamaa'ii teessan ta ammaan tana as dhaabbattee isin gorsite Rabbiin umrii isaanii nu haa dheeressu. Isaan jala teessanii yoo qaraatan hadiisa 25 irraa ilammaan hadiisa 30 waa'ee suuraa yookaanuu Aayata takka kophaa isitti akka ammaan tana aayatul kursii hadiisa isaa gabaabsinee wal hadiisu fi sahiil jaami salaata shanan booda yoo qaraatan isinii fi jannata idduu du'aatu jiraa jee rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam isinii fi maatii teessanuu rabbii warra jannataa isin haa godhu. Ta haasoytu hadiisni qulqulluun diidamii sharirraa ilammaan soddomiiti. Aalimtichiniin isiniin jee kun suuraa dhibbaa fi kudha afuranuu cufaatuu itti kaa'e jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ilmul jarhi wa ta'adiil haasa'uu jirraa miti. Imaam Abu Haatim Muhammad Ibnu Hibbaan Albustiin xayyaba Allahu tharaa kitaaba isaa Athiqaat ja'amu warra dhugaa qofa amanamoota achi keessa fide. Garii ni jirti san an ulamaa'iifin dhiisa irratti hin dhadheeradhu aalima san Tun akhlaaqa kiyyaa miti. Maal jee aalimticha Nuuh ibnu Abii Maryam san irraa yeroo dubbatu. Aalimtichi kun dhugatti aalimaa jee jaalawwan kiyya ka islaamaa. Zaahida addunyaa keessatti nama kajeellaa xiqqaatu. Nama ibaadaan akkaan jabaate. Nama Rabbi sodaatu. Garuu maal qaba ni beeytanii? Dhugaa tana numa hin dubbannee jee obboleeyyan kiyya. Bara akkana jechuun ni jirtii bar. Akkunumatti ammaan tana lafaa ka'ee Sheekh Taajuun rakkoo qaba. Cal je'eetuma moo? Waan hawaasni isa jaalateef haasidatti ta'uu maaltu fide boo? Aboo warra histiidhaan deemuu fi histii sanirraa rabbi nu haa baraaru. Waan inni isiniin jee isinii galee. Yoo nama goote bar waan isaa kanneefi ta qabduun isa dhawe. Amma cal jetteetuma Allaama Aadam Tuulaa Rabbi sadarkaa isaa haa fuudhuuti jaalowwan kiyya ka Islaamaa inni shamara walitti qabeetuma qaraasisa. Bazabazaa tahanii jiran. Warra saniitu bazabazaa ta'e malee isaa mitiin isin hin jaan. Yoo diina qaraanee diinni jaalowwan kiyya ka Islaamaa akka haa'ulaa il axhaar il akhyaar il abraar alayhim min Allaahi ridwaan yoo nuu galuu baate fitnatu shubuhaa keessa seennaa. Isiin tun hamtuudha obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Ammaas dardarri muslimaa maaliini mokkorame ni beeytanii? Taqliida ballaadhaani mokkoramne. Rabbi tanarraayis nu haa baraaru. Taqliida ballaa ummata faranjii jala deemu, ummata kubbaatii fi ummata filimaa jala deemu tanaani mokkorame. Rifeensa hoggu takka abaluutuutu akkas taphata ja'anii gubbaa kana qofa dhiiseetiti jala isii mura yoo moohaak taate. Yeroo garii maraa yoo taate qabee mara. Aboo anaa fi ati irraa ni bareeddii wanti tun. Hattaa yooniin bara an Oromoo jette Oromoon rifeensa si akkas hin gootu obboleessoo. Ani dhuguma saniin isini baqeessee deemaan sin jaa ni fudhatta. Hin fudhadhu jettus naan hin geenyeen sin jaa deeru. Maaliif jennaan gaa afroo san qabnaa miti. Inuma maaliif akkasitti afroo guddoo san godhattee aduu ammaan tana oowwituu tanarraa si gargaarti maa akkasitti hin guddifanne obboleessoo. Jala isii malaaxaa ta godhattuufi. Yoo akkoolee teenya ta arra duraa laalte aboo aadaan isaanii uffatan nama saddeetiin uffachisiistu obboleeyyan kiyya. Ta ammaan tanaa hunnooti qalloo aadaa godhattee qibqib ta jettu tana jala hoo maa fiidan isin. Mee laali gaa hin taatuun sin jee bar. Oromummaa himannuus waan hin jirre hin godhatanii akkana aadaa teenyaa miti aazzakallah. Islaama jettuus hin beeytuu diinni islaamaa waan akkanaa. Tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع جي Wallaahi je'ee kakatee warra isin dura dabare Yahuudaa fi Nasaaraa taakkuu taakkuudhaan dhumdhuma dhumdhumaan isaan jala deemuuf teessanii nun je'e jaalowwan kiyya ka Islaamaa hattaa law dakhaluu juhra dabbin latabi'tumuuhum yoo boolla wakkalleetillee seenanii isinilleen isaan jala seenuuf deemtanii je'e. Boolla wakkallee ni beeytanii? Wakkalleen bineensa akkamii ni beektanii? Bakkuma nyaatutti bineensa sagaraa boona. Bakka nyaatutti. Hattaa yoo waan fokkotaa dalaganillee isinillee waan fokkotaa dalaydanii sahaabaan alayhim min Allaahi ridwaan qaaluu yaa rasuulallah alyahuuda wannasaara yaa ergamaa rabbii yahuudaa fi nasaaraa baantaa jennaan qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam na'am faman je'een Isaan malee eenyuu je'een obboleeyyan kiyya. Eenyu jala deemu jira. Warri kubbaatii fi warra filimaa muslimtoota? Naa himaa gaa. Warri akkasitti wallee haabixa, saaqixa, maajina akkasitti qullaa ifirraa yaastee intalti daansii taphattu. Muslimaa obboleeyyan kiyya. Hattaa boolla wakkallee yoo seenanillee isinillee ni seentanii nun ja'an wal iyaadhu billah. Riwaayaa biratti wal riwaayatu sahaaha allaamatul albaaniyyu fi sahih jaami wa fi silsila rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a min hadiisi abi hurayrata radiyallahu an maal jee hadiisa kana addi kiyya qaanfachaatitin isinii hima yoo tokkoon isaanii dirree keessatti aayyoo isaa waliin rafellee isinilleen aayyoo teessan waliin raftanii jedhe. Isaanuma jala deemutti bar. Mush huccuu fi maarree kofoo buustee yoo yoo jechuu sanii miti. Waan badii fokkottuu yoo dalagallee isinillee ni dalaydanii. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورب الكعبة غازيتا نيويورك تايمز جترتين أن أغري أبا انت لإستي بديد لك إنو متون أمريكا داو أبو غندك إنيتي أغري جرا agarree jirra. Maaliif Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi bi abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa fadhinnaa isaanii hin dubbatan gaa haashaa bi abii wa ummii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yoo beeksisni gama isaanitti godhame malee. Irra hedduu dardaraa wanni daaraa ammaan tana nu godhe isii tana keessaa'uu ammaan tana namuutuu wifi qabaa miti achuma irratti taa'ee daawwata. Wahayyuu eenyu jara san kooppii warra ibidda jahannam kooppii goota. Anaa fi ati bar namni kooppii godhu obboleeyyan kiyya ka islaamaa sahaaboota san turee bar. Haa'ulaa'i al-axhaari al-akhyaari al-abraar al-aqdasiina min al-muhaajiriina wal-ansaar alayhim min Allaahi ridwaan gootoota sani kooppii godhuu qabna. Aboo nuti Oromo yoo Oromoo taate hoo eenyu kooppii qabna? Fadiilati Sheekh Fadiilati Sheekh wa Doktor Muhammad Rashaad Kabiira rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Sheekh Bakro Bakrii Saphaloo rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Hunnoo haa'ulaa muslima Oromoodhaa miti. Na hojii jirtanii? Wallaa xiqqoo qirqir jechuu eegalte. Ahoo ta'i. Ahoo cal jettan gaa. Ee miskiina wallaahi. Ee unnootii ilaal. Mee Oromummaan isaa diina Islaamaa faalleessitee ulamaa'iin ammaan tana isinii dhayu. Nuti dubaree eessaa dhufne? Warra bar fakkeenyaan nu garsiise isaanirratti hidhachuu qabna malee ummata wallistootaa fi kanaa miti. Amma samii ni mokkoramne ni beetanii obboleeyyan kiyya. Awoo rabbii jira annumaan jaaboo tana wallaahi. Ee sigaaraadhaan ni mokkoramne boo. Hogam jette? Sigaaraa akkasii mi? Ee, hammeenya sigaaraa baru obboleeyyan kiyya. Nama dhugu dhiisi. Ka hin dhuynellee ajjeesti baru si wanni san. Ati kan dhuyne isa bira maaliif paasiif ismookar jaamta achi bira si biratti gizee baggodhe atis dhuydee jirta obboleesso. Waan san yaa dardara islaamaa yaa qeerroo nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanni san ajoytuudhaatii darbiin siin jee obboleesso. Dardarummaa kee, jaynummaa kee dhiira garsiisi. Yaa Rabbi waan tana dhuguu nin danda'a. Garuu fuula kee, jaalala kee arkachuuf hin dhiise jee isa gararra kaa'ee filaashii itti dhayi obboleessa. Isii tanaa ni mokkorame dardarri. Isii tana odoo dhuyduu dhuyduu gara kam nama geessiti ni beeytanii? Gara hashiishaa nama geessiti. Wanni san daaraa ammaan tana. Keessaawuu ijoollee Oromoo ta daaraa goote waan tanaa yoonin isiniin jee akkam jetta? Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الملائكة لتتأذى مما يتأذى منه بنو آدم جي ملائكان جي بر Waan ilmi namaa irraa miidhamurraahi malaayikanoonni Rabbiitis miidhamanii. Yeroo ammaan tana Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi shunkurtaa itti baana gaafa isaa san. Shunkurtaa nyaattanii masgiida hin dhufina. Garii shunkurtaan nyaadhe qullubbiin nyaadhe je'eeti hafaa bar. Akkana jechuun yeroo salaatni ga'e qullubbii nyaattee masgiida hin dhufin jechuun isaanii salawaatullaahi wasalaamu alayhi yeroo salaatni dhiyaate hin nyaatiniidha malee bar hafi jechuu isaaniitii miti. Hadiisni nuu liqqiin nuuf hin gallee bar. Haaya yoo sigaaraa taate akkami? Isa cinaa dhaabbachuu hin dandeessu. Harka quba kee sirra gurraachomsa. Roobni sirratti roobnaan sii dhumtee jirti adeero. Namni si cinaa dhaabbatu hin jiru. Ni kofaltanii isa. Mee ilaali. Jaartii tee waliin dhufta jaartii tee biratti laafaa si gooti wanti san. Dhugaa jirtu bara. Umrii nama gabaabsiti. Isii tana, isii tanaas Rabbiin nurraa haa baraaru boo. Aboo ka as keessatti dhuydu Rabbi sitti haa ajeesu. Shuwaaqa sitti haa bareechu. Warran fuunellee Rabbi isin haa fuusisu. Mucaa aaminiin teessan amma iyyitee jirti boo. Wandalaaxee hedduutu as keessa jira. Asuma keessaa isinitti qalluu boo takka. Ooka joolaan. Oni gartaa jee. Eh? Aboo Ustaad Qadiir Mahammadin hangafee isin cufa bareedduu takka Rabbi isinitti haa qalu boo. Sa'aan ishee kanaa geessee jirti moo kam? Awoo guta ka sallu ala nabi. Ammas tamii mokkorame ni beektanii obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Haadhaa fi abbaa isaa kabajuu dhabnuudhaani mokkoramne boo. Ee dardarri ammaan tanaa yoo laalte, nas'alullaha salaamata wal aafiya, nama Rabbiin rahmata godheef malee haadhaa fi abbaa isaanii hin kabajanii. Attamarrud alal waalidayn. Eegasii maali? Barsiistoota isaatii fi sheekkootii hin kabaju. Hunnooti warri ammaan tana ulamaa'ii teenya arrabsu jiru bar. Ay fadiilati Sheekh Usmaan Durri matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya isuma jalatti qara'eetuma deebi'ee isa arrabsu jira miti. Awoo isin galatan beeytanii? Ee duraanuu ja'anii bar, alladhii laa yastatii'u an yujaaziik yusbih yu'aadiik ja'an. Inni galata tola ati itti oolte san sii kafaluu hin dandeenye xilaata si godhata. Mee nama wallaalummaa tee sirraa kaase kaatee deebitee isa san ni arrabsita? Awoo qaanyi moo qaanyii miti? Safuu moo safuu miti? Aboo tana Rabbi nurraa haa jijjiiru gaa. Isaan irratti. San booda maali ni beektanii? Sawaabita diinaati irratti dhadheerachuu. Sahaabaadhaan alayhim min Allaahi ridwaan. Hum rijaalun wa nahnu rijaalun. Isaanis dhiirtooleedha, nutis dhiirtooleedha. Aboo takka ragaa haa baanu gaa. Mee isin keessaa ana dhiira ka ja'ameen isinin ja'a. Walaa ulamaa'ii feeteenis maqaa dhawaati ida'adha. Aylii Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an namni qabu ni jira nu keessa. Ta Umar ibn al-Khattaab radiyallahu an namni qabu ni jira. Ta Uthmaan ibn Affaanoo. Ta Ali ibn Abi Xaaliboo. Dubaree isaanis dhiira nutis dhiira jechuun nama hin qaanfachiisu. Waxaxee wali qabamteen sin ja'a bar. Wallaahi waxaxeedha. Hum rijaalu wa naanu rijaalun jechuun moo inuma jarra gurguddaa san dhiisi. Jaalowwan kiyya, Abdillaahi ibn Mas'uud Abi Abdirrahmaan alayhi min Allaahi ridwaan yeroo qadraa sahaabaa dubbatu, wa rabbil kaaba, ija tiyya dura qalbii tiyyaa tuutu nabooyaa. Jara san maqaa isaanii dhawullee haqan godhadhu. Maal jeeni beeyta? Rabbiin jalla jalaalu, Rabbi nama cufa gaafa uume san, ee warra walirratti hafe laaleetiti ummata cufaatuu jibbe. Eenyu malee? Warra nasaaraatii fi yahudaa diina islaamaa dhugaan qabate isaan qofa malee. Eeganaa jaalowwan kiyya ka islaamaa, qalbii nama cufaa laaleetiti ta rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam qulqulluu taanaan isa filateetiti ergamaa isaa godhe erge. Saahibban isaaf isa rasuulaaf salawaatullaahi wasalaamu alayhi yeroo Rabbiin laalu ammoo qalbii sahaabaa qulqullooytuu san qabeete saahiba godhee jee. Jaalowwan kiyya islaamaa, isaan kanaaf qadraa isaanii beekaa. Arraan tana nuti kitaabni qaraanu bar isaan saniitun nuuf fidee bar. Fadiilati Sheekh Qadiir Alharawe matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya qur'aana jabeessaa jee. Eenyuutuutu qur'aana kana nutti fide? Yeroo haadhaa fi abbaa kee hin kabajne, sheekootii, ustaazoota, ulamaa'ii yeroo hin kabajne, sawaabita diina irratti dhufta. Jaalowwan kiyya, takka haa jedhu. Imaamul Bukaarii fi Sheekul Islaam rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a maaliifi namni cufaatuu yeroo dhufe jara ajillaa kanatti dhadheeratanii beektanii? Yoo sunnaadhaan anjabaadhaa ibseete, Imaamul Bukaarii daran sunnaa namni beeku hin jiru, xayyaballahu saraa. Yoo ayliidhaan ammaan tana bar diina namuutuu ayliidhaan fassaruu eegaleemi, yoo dhufte Sheekul Islaam ayliidhaan si dhawee jira. Tanaafi jara kana jibba namni beekii waan jibbuuf. Haadhaa fi abbaa yoo qabaattan, haadhaa fi abbaa keessan jabeessadha. Haadhaa fi abbaa keessan waan Rabbi faalleessaa hamma isiniin hin jennetti, rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasallam hamma faalleessaa isiniin hin jennetti, isaan jaaladha, isaan jala deema. Sirraa du'ani du'aayii godhiif. Eeganaa ulamaa'ii islaamaatiif gorsa tokko haa dabarsu boo. Wallaalummuma kiyya waliin. Mas'uulummaan tun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, mas'uulummaa nama takkaatii miti beeka. Mas'uulummaa nu cufaati. Diina islaamaatiif sosso'uun nu cufaati. Hawaasa keenya eeguun nu cufarra jirti. Ulamaa'ii qofaa miti. Masgiidarra sheekkootiin hujii manaa isaanii dhawatanii yeroo khuxbaa godhan waan hawaasa keessa deemu khuxbaan sanirraa ta'uu qabdi malee waraqumallaa qaala qaala jechuun san dardara ammaan tanaa hin jijjiirtu adeero. Dhugaa jirtu walitti himna. Laalee sanirraa dubbachuu qabu obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Ulamaa'iinis dhugaa jirtu hawaasaaf mujaamalaa odoo hin goone, abbaan aare haa aaruun isin hin ja'a, dhugaa san itti baqeessu. Dhugaa san itti baqeessu. Fi ammas dardara waliin yeroo dubbannu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, qur'aanaa fi hadiisa sahiha Aylii dardaraatiin itti himu. Wanni dardara masgiida keessaa dhabne tanaafi bar. Aylii isaati dubbisuu dhadhabne. Aylii dardaraa yoo nuti arkanne, warabbil kaaba, khayrii addunyaatii fi aakhiraatu arkanna. Maaliif? Yoo ulamaa'iin teenya sammuu diina kanaa yoo taate, utubaa diina kanaa yoo taate, dardaroonni isin warri as jirtan ammoo baakkooraa ulamaa'iiti. Yoo aalimni takka dulloome baakkooraa qabatee deemuu qaba moo kam? Yoo baakkooraa san hin qabaanne ni danda'a? Yoo isin hin jiraanne ulamaa'iin eenyutti daawaa gooti? Aboo, Allahu akbar jettee hin boontuu saahibi. Sadarkaa teessaniin isin himu jira bar. Aylii dardaraa hunnooti hadiisa takkichaa tanaanin isin irraa fixa. Aylii dardaraa yoo argatte wahayyuu arkannee jirraan isiniin jaa. Warra aylii dardaraa dubbisu Rabbi nu haa godhu. Laal, gurbaa takkaatu tuutu Rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhufe. Nuti aadaa nu taate gaa. Wal hadiisu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadi والطبراني في الكبير بسند صحيح رحمة الله عليهما رحمة واسعة، من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: إن فتى شابا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، إذن لي بالزنا. جين قربان تك رسولتي صلوات الله وسلامه عليه دفيدتي: يا إرجما ربي، badii zinaa san wal'iyaadu billaa hayyama naa godhaa jeen. Na waliin jirtanii? Sahaabonni alayhim min Allaahi ridwaan ma ma jaanin, kalimatu zajrin wa nahyin, jecha xiqqaa namana hin salfattu. Rasuulaan sallallahu alaihi wa alihi wasallam akkamitti akkana jettaan jennaani, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'uuhu jeen, lakkisaan, udunu, natti dhiyaadhuu jeen, dhiisaa isa, koottu natti dhiyaadhu. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam maal jeen? Atuhibbuhu liummik? Zinaa naa hayyami jeemoo kam? Rakkoon hin jirtu, koottu, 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 badii fokkottuu tana wal iyaadu billaa ayyoo teetiif ni jaalattaahii jeen. Gurbaan: laa wallaahi yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Allaha, hin jaaladhu, ja'alani Allahu fidaak, Allahan lubbuu tiyya fidaa isiniif haa baasu, bima'anaa lubbuu tiyya daranii isinii jaaladhu, hin jaaladhuu jennaan, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilmi namaatis badii tana ayyoo isaatiif hin jaalatu. Ammas Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam: atuhibbuhu libnatik? Intala tee guddishaa tee, dasii ija keetii, foon keetii fi dhiiga keetirraa ta dhufte, dumbulloo namni dura dhiira beeytu eenyu? Ati intala teetiif ni jaalattaayii jeen. Gurbaan ammas: laa wallaahi yaa ergamaa Rabbii, hin jaaladhu, Allahan lubbuu tiyya fidaa isiniif haa godhu. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi ilmi namaatis intala isaatiif hin jaalatu. Obboleettii teetiif ni jaalatta? Ammaas gurbaan deebuma san deebisaaf: haboo teetiif ni jaalatta? Adaadaa teetiif ni jaalatta? Deebiin isaa takkuma. Aylii dardaraa dubbisu gorsa qofa godhuu miti, jaalowwan kiyya islaama. Yeroo kana Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam harka isaanii ka kabajaa qabu san, bi abiihu wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qoma gurbarratti kaayaniititi: yaa Allahu, yaa Allah, gurbaa kana dilii isaa araaramiif, Allahumma ighfir lahu dhanba, dilii isaa araaramiif, qoma isaa qulqulleessiif, qaama saalaa isaa isaa tiksii jennaan, eegasii gurbaan san gama zinaa millatee hin beekuu jedhan sahaaban. Aylii, aylii dardaraa, aylii dardaraa arkannaan furmaati cufaatu ni dhuma. Ammaan tana xilaatni islaamaa gammachuu hin qabu, ni beeytanii? Maaliif jennaan, dardarri gaa masgiida gale gaa hunnooti. Mee shamara keenyan laaltu, cufni isaanii hijaaba uffatanii jiranii miti boo? Aboo, sodaa Rabbiitiif waan uffatan gaaddisa arsii jala Rabbii isin haa kaayu. Yoo ammaan tana laaltan, da'awaa eenyuutuutu godhu jira? Dardara moo dardaraa miti? Minbara ulamaa'iin duraan godhuurra irra turte eenyu godhuu ture? Anuu dardara moo dardaraa miti? Taate obboleesso. Xilaanni garaan gubate ammallee Rabbi garaa isaan haa gubu. Antiyyaaf asumatti hin dhaamaa. Yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraayi. Yoon dogoggore hammeenya nafsee tiyyaattiif sheexaana irraayi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburra Allahan hin tikfamu. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tikfamu. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffatu, warratti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbiin jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Haadhaa fi abbaa keessan teessanii waliin Rabbi isin haa kanu. Akka aduu tana jalatti obsitan aduu guyyaa qiyaamaa jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Warra gaaddisa arshi jala taa'u Rabbi isin haa godhu. Rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alayhi firdoosal a'laa keessatti Rabbi saahiba isin haa godhu. Amma addunyarra jirtan immoo warra manaamaan isa agaru Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudiitiif Rabbi haa dirmatu. Aboo Ramadaana duratti Rabbiin mana hidhaa sanirraa baasee biyya isaanitti haa deebisu. Biyya teenya tana Rabbiin ni danda'a biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya nama hamtuun barbaade Rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Ulamaa'ii teenya Rabbi umrii nu haa dheeresu. Nu keessatti Rabbi isaan haa tursiisu. Nama hamtuun isaan barbaade hamtuu sana abbaa sanitti haa deebisu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaa sayyidina Muhammadin wa alaa jamiil mursaliin. Wa akhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. أستاذ خينا هدو غلطفنا، فجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. يا من خينا خبجني دفتني مقالة در الأورا حواس خيسن والأرجو في إرقاء ججبا حواس خيسن دبرسو إن شاء الله. رب جزا سنها خبر وجه أمس داعي أكا مصعب ابن عمير ربي سان هاقول جنة. الله أكبر. Rabbi umurii nuuf haa dheeressu. Ka akka isaa hedduu Rabbi nu haa godhu. Ka akka isaa hedduu hawaasa keessaa Rabbi nu haa baasu. Nama hawaasa hubatu, hawaasa hubachiisu hunda isaanii Rabbi nuuf haa taasisu.